Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan hordoftoota keenya? Silattuu nagayaa hin qabnu. Namuu nagayaa hin qabnu. Akka biyyatti, akkaataa biyya keenyatti jiru sanii nagayaa nu dhorke. Akkaataa Wallaggaatti jirtu sanitu nagayaa nu dhorkee jira. Dhiyoo tana babbannee jirra. Duraan gaa gammachuun dhufnaa, gammachuu waa dalaynaa. Amma gammachuu sanuu hin qabnu. Maaliif yoo jettan ni beektan isiinis gammachuu waan nu dhorke. Lammiin teenya miidhamuu jirti. Lammiin teenya du'uu jirti. Ajjeefamuu jirti. Saniifuu gammachuu hin qabne. Dhugaa gammachuu tana gaa waan itti jirru gaa ni beektan isin gammachuu san gaa Rabbiin nu haa deebisu, maaliif nuti sabni keenya yoo midhame gammachuu hin qabnu. Hamilees nu cabxee jirti. Gammachuu san eessaa finnaa? Yoo biitee teenya nagiyaa taate gammachuu qabna. Biyyi teenya nagee hin qabdu, namni keenya nagee hin qabu, sabni keenya nagee hin qabu. Ta akkanaati yeroo saba qulqulluu, saba qulqulluu, saba waa takka hin beekne ajjeefamu jira. Ka ajjeefamu jiru sanis obboleessa keenya, obboleetti teenya, abbaa keenya, haadha keenya, sana achittis dhiiga keenya Oromoodha ka du'u jiru kun. Oromoon yoo miidhamte nutis miidhamne jechuudha. Maaliif dhiiga takka nutiin kun Oromoo jechuun. Saniif Wallaggaa keessa waan deemu jiru namuu quba qabdanii torbaan geenye. Ganamuu namni ajjeefamu jira. Dhugaa duraan akka seenaatti illee beeknu abboolee keenya, akaakayyuulee keenya harka irraa muranii, harma irraa muranii kana dhageeyuu turre. Har'a immoo ija keenyaan arguu jirra. Morma irraa muruu jiranii. Morma irraa muraniiti dhichisuu jiranii. Maali kan hundi kun hundi waan fide tuffii keenya. Oromoon isaan biratti tuffatamtee jirti. Silaa tuffii nu qabaachuu baatanii ajjeesanillee achi dhiisuun akka takka laakin ajjeesanii irra dhichisuu fi morma san feerroo kaayanii irra caffaruun san maali tuffii mul'isti. Sanis hin geenyeef otuma ja'anii kunoo haadha teenya, obboleetti teenya eengadda isii ji'a baatii 9 garaa qabdu ilmoo wajjin mana gubaniiti isii fi ilmoos akkasitti gubatte jechuudha. Kun hundi garaan nu gubu jira. Dhiiroo badiin keenya maali? Saba qulqullu, saba ififu miskiina. Maalirraa gubanire? Egaa nutiin kun tokko hin taane, Oromoon tokko silaa taate har'aan tana wal taateeti walii galteeti diina kana ofirraa dhorkiti. Oromoon ififu wal hin galle. Kaan shanee jetti, kaan maarree jetti, kaan wal qoqqodanii gama meeqaan jiran. Jarri immoo duraan dhugaa isaan akkuma beeknutti paartii hedduu, har'a immoo walii galaniiti takkummaa deebi'anii faannoo ja'aniiti Oromoo kana miidhuu jiran. Faannoo takkichi sani isaan immoo guutuun walii galaniiti faannoo takka paartii takka uumaniiti Oromoo miidhuu jiran. Yoom malaata nurraa dhaabbata miidhaan kun? Yoom? Egaa nuti walii gallee yoo diina kana ofirraan dhorkine, nuti waliin galle, inoo har'a haadha teenya ta garaa qabdu, obboleetti teenya ji'a baatii 8 wajjin gubuu jechuun maal jechuuf? Kun hundi dila kana maali? Maal balleessite? Maal balleessite? Sabab qulqulluudha. Wallaahi waan jennullee hin beeknu, hedduu hedduu garaan nu gubatee jira. Hedduu gadda jirra. Saba waa takka hin beekne, saba qulqulluu, saba miskiina. Kana hundaafuu mee waan jennu hin qabnu, silatti waan goonu hin qabnu, garaan nu gubate. Waan godhu hin qabnu, waan godhuu dandeenyu takka qofaa jira. Sanuu sagalee ta'uufi. Sagalee taanaaf jenneeti gaa as baane. Rabbumaan haa dirmatuufi yaa Oromoo tokkummaa tokkoomaa tokkomaan jedhan. Yoo tokkomne dadhabnu diina san ofirraa dhorkuu hin dadhabnu. Namni tokko ta'e bar walii galeeti waa takka godhuu ni danda'a. Saniifuu yaa Oromoo walii galaa, tokkummaa qabadhaan jaa. Mee isin isaan jettan gaa. Biyya irraa butee fatiyaa teenya. Akkasuma gaa'ii jirra jirtuun jaan Oromoo teenyaanii tabahaa dhihaa jirtu hundaanii waan jirru waan qabnu garaan keenya nu dukkana, qalbiin teenya dukkana, halkan hin beeknu, guyyaa adii nuti dukkanaawee jira. Warra biyya jiru rabbiin isinii haa dirmatuun jaanii waan goonuuf hin qabnu. Tokkummaa, tokkummaa gaa Oromoo tokkummaa ittuma himaa oolanii ani waaniin himuu hin beeku. Ta duraa fi ta duubaatu na laaqamtee jirti. Mataa kiyya na laaqamee jira. Waaniin ji'uun hin beeku uummata Oromootiin. Hayyuu Oromoon ni qabdi. Abbaa gadaa qabdi. Beekaadha qabdi. Haadha sinqee qabdi. Barataadha qabna. Eessa jiran? Eessa jiran? Doktoora qabdi Oromoon. Qabaataas ni qabdi Oromoon. Waan hunda qabdi. Eessa jiran har'a? Akkanuma harka maratanii ta'anii hanga ka garaa jiru, ka garaa haadhaa keessa jiru hanga gubatu takkatti. Ka dilii hin qabne. Eef haraam haraam as baha dubbadaa. Mee ulamaa'onni biyya teenyaa eessa jiran? Nuti dhiiga Amaaraallee akka ganda qabu hin feenu. Dhiiga Islaamaallee akka ganda qabu hin feenu. Biyyi nama hundaa'uu ni geessi. Haalaatu alagaan dhufee nu wajjin jiraata. Nuti sabaa sablammoota Oromiyaa Itoophiyaa keessa jiraatu fi Oromiyaa keessa jiraatu dhiisi. Maaliif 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 hagaraa jiru du'a? Maaliif masgiinni hin baane? Maaliif ilmi namaa hin baane? Qabeenyi namaa hin baane? Hayyoonni maaliif hin baane? Manguddooleen maaliif hin baane? Eessa jiran? Eessa jiran? Maaliif hin dubbanne? Afaan kana shooroo tokko qorfatanii maaliif hin dubbanne? Eessa jiran mee? Nam takka waan agarre. Dubbii qofaa miti. Ummata kana jidduu bahanii maa manguddoo ta'anii maaf walitti hin araarsine? Amaarri manguddoo hin qabu. Oromoon manguddoo hin qabdu. Mootummaan manguddoo hin beeku. Bahee uummata kana jidduu bahanii walitti hin araarsanii. Afaan qawwee qofaa miti bar lolli. Lolli afaan qawwee qofaa miti. Dhiiga wal gannaquu qofaa miti. Wal ajjeesuu qofaa miti. Nuti obboleeyyan. Dhumuu hin qabnu. Sanyii duguugamuu hin qabnu. Gaafa Minilik irraa eegallee laa arraan tanaa harma muraan nurraa hin hafne harka muraan nurraa hin hafne. Ka garaa jiru hin hafne. Ka du'e illee ganaa baasanii ibiddarra bobeessuudhaatu mala amma. Hangana nurraa hafe. Ka du'e baasanii lafee teenya qabrii baasanii ibidda irra shiduu qofaa tafe yaa Oromoo. Ka garaa jiruu gubuu isaanii sanuu bar akka Kanuma Oromoon qabrii jiru sani. hin biqilleefi. Oromoon maaliif biqiltiidha? Hangana achi hanga maal isaan godhan Amaarri kunoo isinii taha kunoo isinii taha kunoo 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 isin dhukkubsu madaa matatti soogidda isin naqaa jiran matatti soogidda isin naqaa jiran. Ani dullattiin tun yoo jabaattanii seena gaara sana. Naala bujjiin soo lubbuun yoo biyyaaf hin taane haa dhabamtu. Saba kiyyaaf yoon hin taane edanu haa baatu lubbuun tiyya. Biyya tiyyaaf yoo hin taane edanu Rabbiin irraa haa baasu lubbuu tiyya. Maal abbaa isii lubbuun ni baati kaloo irrattuu ni baati. Eessa jirtan? Oromoo eessa jirtan? Dhiiruma akka teessaniititu diina ofirraa dhorkee biyya qabate. Eessa jirtan isin biyya teessaniif hin adoottanii? Saba keessaniif hin adoottanii? Uummanni Oromoon akka hin bilisoomne fedhu yoo jiraate Oromiyaa keessa maaliif wal dhodhoysina dhugaa walitti himna. Uummanni bilisummaa Oromoodhaa hin feene yoo ka jiraatu taate achi fottoqee gabrummaa isaanitti haa jiraatu. Saniifis duuda bal'aa qabnaaf. Uummanni gabrummaa Oromoodhaa irratti as harkisaa jiru haadaan shorroisaa jiru liiftiin itti as harkisaa jiru wishaan. Achi buqqa'ee haa jiraatu Oromoo irraa hanqa bilisummaa fedhulleen haa bahani. Haa bahanii bahaa. Wal dura dhaabbannee haa walitti haasofnu as bahaa. Amaarri hoo milishaa haa taatu faanoo haa taatu isii haa fannisu. As bahanii dhiira akka isaaniitii wajjin gaaratti haa waliin laallatanii. Dhalaa keessan wal loluun dhiirummaa hin jaamtu. Daa'ima keessan wal loluun dhiirummaa hin jaamtu. Dullatti amma dhibbatti humna laallachuun dhiirummaa miti. Jaartii garaan guututti humna laallachuun dhiirummaadhaa miti. Dhiira taatan Amaarriinis dhaamsini isinii dhaamu tokkichaan dhiira taanaan dhiirti harka qullaallee ni lolti. Zamanni ka qawweedhaatuu miti yaa Oromoo. Zamanni ka sammuudhaati. Har'a afaan keetiitu tuqa saaruka. Afaan keetiitu qawweedha. Afaan keetii xayyaara har'a. Eessa jirta? Qabsoon ka Feesbuuka deebite har'a. Dhiira taanaan Amaarri Oromoodhaaf gaara bahuu dhiiraa fi dhiirti fuula dura wal dhaabbattee wal dhoyti. Dhiirummaa dhalaa keessatti hin laallatin abbuma fedhee'uu taanaan. Ka bilisummaa Oromoo hin feenes jiraannaan. Dachiin Rabbii bal'oo saniifis bootaa ni qabnaaf. Achi bahaa saba keessan hin gurguratinaa saba keessan hin nyaatinaa. Nyaattan isiniif gaha. Nyaattan lafeen isaanii isin keessaa naa iyyitu. Ruuhiin isaanii isin keessaa naa iyyitu. Isiniif gaha Oromoo duraa siqaa. Isini gahe. Isini gahe Oromoo duraa siqaa. Hin guutamu kuni boollaan guutamu. Qabriidha qabriin hin guutamtu. Garaan qabriidhaa hin guutamu. Nyaattan isiniifi gaha. Siqaa nama dura. Dhiiga ilmaan Oromootiin harka dhiqattan qaama dhiqattan. Dhiigni ilmaan Oromoodhaa odaa magarsee. Harreedhaaf citaa magarsee. Citaa harreedhaaf akka magarsu gootan dhiiga ilmaan Oromoodhaa. Citaa roobaa magarsaa. Dhiigni nama hin magarsu isinii fakkaatte ilmaan Oromoodhaa. Siqaa Oromoo dura. Amaara isinis dhaamsa kana malee ganaa isiniif hin dhaamaan. Achi bahaa dhiiraa wajji achi bahaa dhalaa keessatti humna hin laallatinaadha. Abiyyi Ahmad taniin dhaamuuf ammoo mootummaa keenya har'aas boruus mootummaa Itoophiyaati. Rabbii kenneef aangoodhaas. Saniif. Arraan tana ummata isaa, Amaariinis ummata isaati, Tigreenis ummata isaati, Oromoonis ummata isaati, Somaaliileen ummata isaati. Namuu daangaadha qaba. Shari'aa Nabi, Shari'aa Rasuula biyya Ahmad. Amaarri daangaa Amaaraa hin beektu ati. Rabbi ittiin si dhiise, daangaa Oromoodhaa hin beektu. Daangaa Somaalee hoo hin beektu. Hogguu Oromoon Somaalee dhooytu seentee maaliif itti ilaalta? Du'aa jira, arraanni arra jiidhe boru goggoga. Daangaa Somaalee ni beektaa muriif. Daangaa Oromoo ni beektaa muriif. Daangaa Amaaraa ni beektaa muriif. Daangaa Tigree ni beektaa muriif. Rabbiitu si shaare. Rabbiitu aangoo tana sii kennee irra si kaa'e. Jara hundaa bakka isaanii muriif irra kaa'e daangaa isaanii. Ummanni daangaa jecha waliin fixin. Sabni kee daangaa jecha waliin fixin. Ilmaan keetii du'u jira. Aayyoota aayyoo haadhatee du'u jira. Obboleeyyan keetii du'u jira. Manguddootaa du'u jira. Muka baala hin qabne hin ta'iniin siin jaa hin dheereessuu, garaa kiyyaan na bilbilaa hin danda'u hanga naashii dubbachuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isin jaa uummata. Haa akkanaati haa gara toltummaan teenya sinootni sagalee taate. Anis waan hin dhaamu tokko jira. Arraan tanati Oromoon bakkuma jirruun sagalee ta'uu hin dadhabnu, sagalee haa taanu. Nuti warra miidiyaa irra jirru, nuti faa warra miidiyaa irra jirru baanee sagalee ta'uu ni dandeenya. Sagalee ta'uu qabna. Ammas waan biraa jira. Dhugaadha, dhiyoo sana akkuma agarrutti miidiyaa irratti waan oofamu jiru. Artiistii Amaaraa tokko du'e. Artiistiin tan Amaaraa nama tokko. Namni san du'uuf jecha Oromoo meeqaa poost godhu jira. Oromoo meeqaa dhumu jira. Kumaatama meeqaa dhumu jira. Akkamitti dubbateef? Saba keeti, dhiiga keeti. Maaliif as baatee poost maan godhin? Maan dubbatin? Amaaraaf as baatee duraanuu nuti keenya hin beeknu, kan namaa beekna. Nama Saniifuu waan biraa yoo dadhabdan poost waan gootan kana dhiisa. Isin isaan gizee Oromoon tokko du'u Amaarri tokko as bahee abalu du'e poost godhee beeka? Hin beeku. Hin beeku. Maaliif tuffii teenya qabanii? Hin godhaniis niis hin Maal keenyaas jaaniti yaada san qabanii poostiin goone hin dubbanne. Nuti Haacaaluun keenya gaafa du'u, taphataan keenya guddaa isaa harka namaatiin du'e. Gaafa inni du'u Amaarri kamtu poost godhee beeka? Abadan. Takka hin goone Amaarri. Nuti immoo har'a kunoo Taarikuu Baabaa artistiidha. Isaa du'e namoonni beekna dhugaa. Amma poostii godhu maaliif barbaachiseere? Du'e, dhukkubsatee du'e takka inni nama tokko, Oromoon meeqa addumu jira. San isin mararu saba keessan, dhiiga keessanii bar dhiiga. Sun immoo ka du'e kun maal isinii ta'a? Saniifuu Oromoo dammaqa, if bara. Walii If hadooda. baraan isin jaa. Walii hadooda. Har'a Wallaggaan kan dhumuu jiru sun, Wallaggaa keessa namni dhumuu jiru san nama meeqa, saba meeqa? Saniif xiqqoo dhukkubsachuu qabna, sagalee ta'uu qabna. Waan biraa yoo dhabne sagaluma tunuu guddaadha. Saniifuu waan ijoollee kalasani hedduu wallaahi waan Waan jennu jennu beeknu. baay'inaa fitiyaa waan jennu Garaan nu baay'inaa. garanuu kanaan garaa otoo nu gubachuu jiru gisee miidiyaa ilaallu kana agarra. Hogguu haasawna jenne daran madaan garaan Ammas nu ganamuu waan haasawnu waanuma daran haaraa dhufuu jira. Haaroma argina. Dhaabbachuuf hin deemuu fakkaatti. Saniifuu sagalee haa taanu. Haa kaani. Anis asumarratti daawwattoota keenya, ilmaan Oromoo bakka jirtanitti, ani waan hin dubbadhus hin qabu. Innuu maaliif danaafuu onneetaan akka garuu numaan dubbadha. Osoo illee hin danda'u. Innuu maaliif biyya Oromoo keessatti yoo guddannees, Oromiyaa keessatti yoo guddannees, intala Oromoo takka, diini kiyyaas dhiiga Oromooti. Saniifuu dubbachuu kiyyaas immoo oolamu abadan. Ani akkanas nan jiru. Akka walirratti aangoo qabdan kanarratti, akka walirratti sagalee teessan dhagahamtutti, yaani kaa dandeettii qabu sanirratti hadaraa hadaraa, warri isin jiru, warri biyya keessaa fi warri ala jirtan takka takkatti akka uummata Oromoo kaama dhumu jiru kana akka sagalee taataniif hin jaa. Akka walirratti aangoo qabdan, ka walirratti aangoo qabu, kaa televizyoonii irratti aangoo qabu, dandeettii qabu, dubbadhaadhaas nin jaa. Dubbadhaadhaa, mee yoo Rabbiin furmaata fide nima fida. Afaanuma keessan kanarraa Rabbiin tokko karaa dhaga'uu jira nuti hunda keessaayi. Saniifuu akka nuti amantiin keenya gargari malee maqaan keenya tokko, Oromummaa takka walitti qabna, biyya takka walitti qabna. Saniifuu amma amantii shanee maarree mixirishoo maarree jettanii amma adda wal hin filin. Amma zaa tana zaa wal filanii miti, amma zaa takka ta'anii harka wal qabatanii amma zaa tana uwwu jaanii yaa Allah jaan zaa tana jirra malee zaa kun shanee na nun hojii seenteen haasaween sagalee hin tahiniif, kun waboodha maarree hin tahiniif, kun fannoo fannisoo Rabbi sanaa fannisanii. Jettanii amma waliin qoodina yeroo zaatan zaatana zaa wal qoodanii wal qoodanii miti. Innuu maaliif yoo jettan, ilmoo garaa haadha keessa jirtu ka ganaa addunyaa tanarratti hin dhufne, ka silaa ganaa iddoo tanarra dhuftee ganaa iddoo tanarra laaltuu silaa agartee osoo hin dhufne garaa haadhaa keessatti baanzina itti naqanii Affeelamti. Affeelanii wahanii dogortu jiran. Garaan kan jiran akkasuma nu affeelamee jira nutis. Saniifuu waan isinin jiru, hadaraa ka walirra aangoo qabu haa dubbadhaa. Wallaahi namni amma hin dubbanne booda maal jettanii oromummaa tam gama biitii bilisoomte afaan kamiin biyya galtan ka amma hin dubbanne? Teessanii nyaachuu miti, teessanii duraa lakkaa'uu miti, haa dubbadhaa. Teessisni amma callisuu fi taa'uun amma isin hin baaftu yeroo ammaa kanatti. Ani akka kiyyatti, akka arstii xiqqoo takkatti, yuutuubaraasi hanqa dandeenyu dubbanne, warri yuutuubaris takka takkatti akka nafne, hundi keessanuu waan rabbi isinii beeku gabbaa dubbadhaa nama keessaniif. Arabni gaafa akkasitti Oromoon gubatte sana gartee jawaasota kanatti takka hashara shafutti nu hisaabne. Tamaam. Wal tuffii keenyarra. Maaliif? Guddaa keenya Butamtuun kana jira kaa, butamtuun kana jira aslan. Guddaa keenyaas hin guddisnu. Guddaa keenyas hin guddifnu. Hin kabajnu, nama fi abbaadhaa kabajee abbaa gurratti godha. Nuti guddaa keenyaas hin guddisnu. Ni xiqqeessina malee hin guddisnu. Maali rakkinni kana maali? Wal Gowwummaa guddisaa, sun jirti. Guddaa keessan guddisaa. Wal kabajaa, wal dhagayaa. Akka darajaa qabdanitti wal jala deemaa. Yaada wal fudhadhaa. Yaada walirraa Yaada fudhadhaa. walirraa fudhadhaa. Ol ka'aa, sosso'aa, qub tokko dhaabbadhaa. Yaa Allah jaa Rabbii kadhadhaa, masjiidatti galaadha. Islaamni Kunis akka islaamatti, qabsoo takka. kiristaanni akka kiristaanatti, wallaahi akka kiyyatti akka Rabbii isin jiru. keessan kadhadhaa, masjiida galaa, islaama tahaa, kiristaana taatanis, islaama taatanis masjiida galaa, kiristaanas masjiida ni qaba. Islaamiinis ni qaba. Rabbiin ni dhagaya afaan hundaanuu. Khaaliqu khalqi rahmaan. Kadhadhaa, Rabbii kadhadhaa, qub takka dhaabbadhaa, tuni qiyaamaadha. Shanyiidhaa duguugamne wanni nurraa hafe hin jiru tana booda. Abadan tana booda wanni isin gadaytan hin jiru. Dhuma hanga kattiin boodaatti dhuma. Wallaahi. Daangaa namaa hin barbaannu, daangaa keenya maleedha. Yoo waan namaa barbaanne Rabbi haa fixu Oromuma sanuu. Oromoon Waan keenya malee waan namaa hin barbaannu. Wallaahi Oromoon waan namaa riyaala takka illee hin feetu. Oromoon ta bishaan na obaasi yoo namni jee ka karaa deemu aannan obaastu. Siree irraa gad buutee keessummaa karaa deemtu ifii lafa raftee siree irra nama raffistu. Hanganaa achi yoo maal. Gaarominni keenya arra kana ta'e. Galanni isaanii yoo Galanni Oromoodhaa kana ta'e. Laakiin Rabbiin hukmii ni godha Rahmaan. Haqa citaa walleetuu hin dhiisu. Rabbi hukmii tana haa godhu. Ma'ruufuma nuti namaaf gooneef nuti warri biyya namaa jirus akkuma biyya namaa jiru sanitti sabaa sablammoota hammachaa jirra, ammallee akkuma aadaa biyyaa sanitti deemu jirra. Takka ati abalu, ati abalu jennee nama addaan hin baasne. Amaaraa taanaan maqaa Itoophiyaa waliin qabna, waliin jenna, wal simanna biyya namaatti. Takkaa nama sabaan adda hin baasne, kutaan adda hin baasne, amantiidhaan adda hin baasne, wal simachaa jirra. Biyyattillee akkasumatti nama simannaa, biyya namaatis baanaan gaa waan warra keenyarraa dhaalle waan irraanfanne ittuma jirra. Laakiin gaaromminni keenya tana nu mude Oromoo hadhaawaa irraan tan hadhaawaa dachii teessanirra du'a, biyya teessanirra du'a. Du'a shahiida taanii Du'a. irratti wallaahi. Waan agartan hin dhoysinaa, haqa hin dhoysinaa, namni haqa dhoysu dayyuusa harreedha. Haqa hin dhoysinaa, waan dhageessan hin dhoysinaa. Sheekotiinis haa baatu, haati sinqee haa baatu, qeerroonis haa baatu, laakiin qeerroo qofatti hin dhiisinaa jedha ijoollee daa'immanitti. Ijoollee mataa hin nyaatina, boruufis ni taati. If jalaan duguuginaa ijoollee. Ilmaan keessan ilmaan solooliyaa ofirraa gootan. Ilmaan keessan ifi qaba. Ijoolleen qeerroo dhumte. Qeerroo dhumte, qeerroo silaa jiraachuu baatte Oromiyaa miti Itoophiyaa nuun jirtu. Gize meeqa kukkutatanii akka daabboo gurguruudhaaf kaan akka buskutaatti qeerroon as geesse Itoophiyummaan sanuu. Amaarri Amaaree fi injii kun har'a gize meeqaan tan gurguruudhaaf kaan biyya isaanii. Qeerroodhaan qabee asiin gee. Tamaam, jara san ifirraa fixuu deeman, biyya teessan gurguruudhaaf deemanii. Mootummaan jidduutti haa bahu, maaliif gurra cuqqaallatee ta'a Abiyyi Ahmad? Maaliif gurra cuqqaallatee ta'a? Ilmaan isaa jala dhume eenyuun si eega? Hogguu ilmaan kee si jalaa dhume eenyuun si eega? Ilmaan kee hogguu buttuun si jalaa nyaatte eenyuun si eega? Ilmaan kee hogguu galaanni si jalaa fudhate eenyuun si eega? Ameerikaa dhufee si eega? Ameerikaa dhufee si tola. Qabeenyi Oromiyaa hogguu saamame qabeenya Ameerikaan si qabata, qabeenya Arabaatiin si qabata, Khaliija Arabaatiin si qabata. Habiibii kiyya, qabeenyinis keenyuma hamaas keenyuma xiqqaa saniin nu qabata. Uummanninis keenyuma daddaalacha saniin nu qabata. Saba kee jabeeffadhu, nama kee jabeeffadhu. Muka baala hin qabne hin ta'inii isin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh isiniin jaa. Isin irratti illee dheereessine garaan nu gubate waan jennu gaanamuu lakkuma haasa'u haasawaan itti as baati. Sukkaarri nama dhufa. Akkasitti gaa hordoftoota keenya namu bakkuma jirtan artistoota keenyas bakkuma jirtan koottaa sagalee taana, koottaa bakkuma takka teenya sagalee taana. Sagalee ta'uun tun bareeddu. Waan biraa dadhabne sagalee tana taanaaf isinin jenna. Inshaallah Takka rabbiin kanii gaa gaamadhuun irraa hafe nuti akka warra Yamanitti fi akka warra Suudiitti illee Suudii illee waan irraa deemu harkaa jirtanii, nuti akka warra Yamanitti hiriira bahuu hin dandeenyu. Akka warra biyya jiruu fi warra ala Silaa jirutti warri qaata Yaman baane. hiriira bahuu hin dandeenyu. Biyya ifiifuu biyya teessan daran ibiddi irraa deemu jiru keessa jirra. Kanaaf namoota akkuma dandeetti gaa akka cabetti hokkola, namni ni cabe jee firaasha irra ciisuu hin ta'u. Akkasii mana teenya sagalee isinii dabarsine maaliif hin bahinaa jechuun keessan hin oolamu, wanni bahuu dhabneef tanaa ala bahuu hin Kunoo dandeenyu. Manuma keessa teenyee Hiriira akka dandeenyutti. Silaa manuma keessa dandeenye teenyee hiriira kunoo. miti haara hiriira horii baana silaa. Waan jennu gaa nuti ajjechaan uummata Oromoo haa dhaabbatu jenna. Haa dhaabbatu. Haa dhaabbatu ajjechaan uummata Oromoo, ajjechaan uummata Wallaggaa haa dhaabbatu jenna. Haa dhaabbatu. Kunoo dhaamsi keenya kana, hordoftoota keenya galatooma.